بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل الظلمة نورا، وتحول الحزن فرحا وسرورا، وموات القلب بعثا ونشورا. كيف لا وقد أتى علينا حين من الدهر لم نكن شيئا مذكورا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أذكى الناس وأتقى، المخاطب من ربه على لسان جبريل طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه مصابيح الدجى ومعادن التقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, bakka jirtanitti baga Rabbiin umrii teessan qusatee asiin isin eege. Addunyaa tana keessa qabeenyi guddaan ilma namaa yeroodha. Rabbiin tola hedduu nutti oole. Tola nutti oole san keessaa qaxaroo fi daqiiqaa guyyoota duniyaa tanarra nu jiraannu nuu kaa'e. Ilmi namaa kun yookaahuu tola Rabbiin isaa kenne kana guutee itti faarfama, yookaahuu hanqisee itti komatama. Qabeenyi kee guddaan yeroo keeti. Qabeenyi kee guddaan daqiiqaa keeti. فالوقت أنفس ما تملك، وهو أغلى من الذهب والفضة. Irra qaaliiwwan ati qabdu yeroo teeti. Meetaa fi ziqaya caalaa wanni gatii guddaa qabu yeroo sani. فاحفظ أوقاتك، yeroo tee tiifadhu. فراس مالك في هذه الدنيا دقائق وأيام. Irra guddaan qabeenya keetii daqiiqaa keessanii fi guyyoota keessan. وشعائر ديننا تؤكد على أهمية الوقت. Amantiin Islaamummaa mallattoo yeroo ni jabeessiti. فالصلوات الخمس لها أوقات معينة. Salaanni shanaan nuti salaannu yeroo qopxaa irratti geeffama. Yeroo ufii feete osoo hin taane yeroo Rabbiin kaa'e san irratti salaatta. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Salaanni mu'mintoota irratti dirqama yeroo irratti godhamaa ta'e jedha Rabbi. Salaanni yeroo irratti geeffama. وصوم رمضان له وقت محدد من كل عام. Adada barri naanna'uun jiini Ramadaanaa soomana waajiba nuti soomannu yeroo ufii qaba. Osoo soomanni Ramadaanaan gahin osoo ji'a 11 guutuu walitti dhaabdee soomante Rabbiin sirraan qeebalu. Dirqamni sooma Rabbi biraa kaa'amee sooma yeroo irratti deemu san bulii 29 yookaan 30tti yoo jiini cite yeroo isaa ka qabudha. Obboleessa kiyya, jiini hajji illee adada waggaan barri naannahee dhufuun yeroo ufii qaba. الحج أشهر معلومات. Jiini hajjii kun ji'a beekamaadha. Ji'a isaa malee osoo ji'a biroo hajjii keessa goote, guyyaa silaa namni hajjii itti hidhatee keessa sirna hajjii raawwatu dhiistee yoo ka biraa goote sirraan fuudhamu. Yeroo ufii qaba. Zakaa Rabbiin yeroo walitti hidhe. والزكاة لها وقت محدود. Yeroo ufii qaba. فلا بد أن يحول عليه عام هجري. Barri waggaa irra naannahuu qaba. Yoo nama waa haammatu ta'e immoo وآتوا حقه يوم حصاده. Guyyaa haammattan san haqa kennaa jedhe Rabbi. Waan haamtan san keessaa haqa zakaa san baasaa jedhe. Yeroo irratti walitti hidhee jira. Arkaanni Islaamaa guututti yeroodhaan wal qabata. وأرشد النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن الوقت من نعم الله التي يجب المحافظة عليها. Ni'maa Rabbii kan namni ofirratti eeguu qabu keessaa yeroo irratti akeekii godhan. قال صلى الله عليه وسلم، Ergamaan Rabbi akkana jedhan: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Qananii lamaa namni hedduun ittiin dagame, haqa isiitiin dhaabatuu dadhabe. الصحة والفراغ. Fayyaa qabanii fi yeroo bal'ina qaban jedhan. Yeroon ilma namaatuun ni'maa Rabbiiti. Tiifatuun من جهة العبد. Gabricha san irratti galata galchuun من جهة الرب. Gara Rabbiitiin. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن الإنسان مسؤول عن هذا الوقت. Akka yeroo tanarraa ilmi namaa gaafatamuu deemu ergamaan Rabbi akeekkii godhan. Laa tazuula qadama abdin yawma alqiyaama. Lukti garbichaa bakka dhaabbattuu hin sochootu. Haga waa afur irraa gaafatamutti jedhan. An cumrihii fiimaa afnaah. Umrii tee maalitti fixxe? Maal dalagaa turte? Yeroo tee eessatti dabarsite? Kanarraa Rabbiin si gaafata jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. وفي صحيح الحاكم عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي كان جدا اغتنم خمسا قبل خمسين وشان سامدو osoo wanni shan sitti hin dhufne jedhan. Shabaabaka qabla haramik. Dargaggummaa kee osoo dullumti sitti hin dhufne saammadhu yaa. Wasihataka qabla saqamik. Fayyaa qabdu osoo dhukkubni sitti hin dhufne saammadhu. Waginaaka qabla faqrik. Durummaa tee saammadhu osoo hiyyumti sitti hin dhufne. Wafaraagaka qabla shugulik. Yeroo bal'ina qabdu osoo heewasamuu fi jeequmsi sitti hin dhufne saammadhu. وحياتك قبل موتك. Jireenya kee saammadhu osoo duuti sitti hin dhufne yaa. Yeroo bal'ina qabdu kana booda biiziitu dhufa jechuudha. Osoo biizii taatee yeroon si harkaan laaqamne bal'ina qabdutti saammadhu. Hasanul Basriin akkana jedha. Maa min yawmin ganama lafti bariitu hunda lallabaa tokkotu lallabaaya. Yabna Aadam, yaa ilma namaa, innamaa ana khalqun jadiid. Ani uumama haarawa. Wa calaa amalika shahiid. Dalagaa kee irratti ragaa ba'a. Fatazawwad minnii. Narraa siinqeeffadhu. Narraa fayyadami. Fa innii idhaa madaytu laa a'uudu ilaa yawmi alqiyaama. Ani yoo si jala darbe haga qiyaamatti wal hin arginu siif hin deebi'u narraa saammadhu jedha guyyaan kun. Obboleessa kiyya, wanni sadii yoo nama jalaa darbe namaan deebi'u. Dargaggummaa, yeroo, bareedumina. Dargaggummaan dabartuun deebitu. Yeroon dabartuun deebitu. Bareedumminni qaama keetii darbuun deebi'u. Ummanni asiin dura darbe yeroo isaanii sirnaan fayyadaman. Salafarraa namni wahii waan jedhe, namni yeroo isaa gubu gubiinsi yeroo isaa du'a caala badduudha jedhe. Yeroon namni akkanumaan gubu Rabbirra nama kutti jedhan. Duuti immoo duniyarraa si kutti jedhe. Waan Rabbirraa si kuturraa of eegi. Eessatti yeroo kiyya dabarsaa jiraa laalladhu. Abi Hureeraan ka hadiisa hedduu haffazee gabaasa Nabi Muhammad irraa hadiisa hedduu tamsaasee nuu dabarse. Yeroo isaa aarsaa godhee hifzi irratti barachuu irratti dabarseeti. Abu Bakr Siddiiq nama akka yeroo isatti fayyadamu ture. Halkan dhaabbatee guyyaa hujii namatti bobba'ee khayraata garagaraa dalagataa ture. Umar ibn al-Khattaab halkan dhaabbataa bulee guyyaa waa xiqqoo rafaa ture. Nama yeroo isaanii jabeeffatanii yeroo isaaniitiin deeman ture. Waan jedhe, halkan dheeraadha. Irriiban hin gabaabsin. Guyyaan qulqulluudha. Ma'asiyaan hin xureessin jechaa turan. Yeroon ilma namaa kun aguma harka isa jiru qabeenya. Isa jalaa tarraan sheenaa fi salphina isatti taati. Kanaaf obboleessa kiyya, yeroo harka si kaa'e Rabbi itti fayyadami. Osoo yeroon si harkaa hin dabarre, Rabbiin wantoota yeroo wal qabsiisu kanarraa jabeessurraa bakka hedduutti yeroon kakata. Wallayli idhaa yaghsha, wadduhaa, wal'asr, walfajri wayta jedhee aayatoota hedduun yeroo wal qabsiisee kakatu yeroon jabduu ta'urraa nuu kenna. Waman calima. Namni yeroon tun tanu bira jirtu tun keessummaa fi carraa yoo nama jalaa darbe namaan deebi'uu beeke shagalahu bixaa'atillaahi. Ibaadaa Rabbii keessatti dabarsa. Osoo sa'atii fi daqiiqan ati qabdu dhumtee fuuldura Rabbiitiitti gaabbii fi sheenansi hin qabanne yeroo keetitti fayyadami. Dammaqi aakhiraaf haa qophoofnu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.